Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya, Hagayya 5 bara 2022 sagantaan raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera. Mootummaan Itiyoophiyaa ergamtoota addaa Gamtaa Awurooppaa fi dippiloomaatota gara Maqalee imalanii turan irratti komii kaasu. Itiyoophiyaan miseensota Alshabaab 800 ajjeesuu himuu irrattis gabaasa qabna. Naannoo Itiyoophiyaa isa 11ffaa ta'uun kan hundeeffame naannoo uummattoota Kibba Lixaa wixinee magaalota guddittii afur qabaachuu dhiyeessuu irratti. በዋናነት ግን አስፈጻሚ Wanti ijoon waajjiraaleen hojii raawwachiiftuu haala haqa qabeessa ta'een magaalota afran kunneen keessatti hiramanii akka ramadamaniif yaadneerra. Piriimer Liigii Ingilizii har'a jalqabuu fi akkasumas Israa'el Gaazaa irratti haleellaa guddaa banuus isinitti himna. Kan isiniif dhiyeessu Anzaalalaam Taaddasaati. Kaa jalqabaatiin, waraana Tigraay kan waggaa 2 guutuuf deemu karaa nagaatiin furuuf jecha ergamtootaa fi dippiloomaatotni biyyoota lixaa dhiyeenya aangawoota Tigraay waliin mari'achuuf gara Maqalee imalanii ture. Mootummaan Itiyoophiyaa ergamtootaa fi dippiloomaatota gara Maqalee imalanii turan kunneen irratti komii akka qabu ibseera. Ammayyuu taana. Adeemsi jilaa biyyoota lixaa Itoophiyaa hin gammachiifne. Gorsaa nageenyaa ministeera muummee Abiyyiitu kana jedhe. Obbo Reedwaan Hussein haalli jilli kunneen dhimmichatti qabatan sirriin turree jechuun qeeqaniiru. Jilli addaa Ameerikaa fi Gamtaa Awurooppaa gaafa kibxataa ture gara Maqalee kan imalan. Ambaasaddaroonni Kaanaadaa fi Xaaliyaanii akkasumas jilli addaa UN waliinis turan. Achittis dura taatii TPLF fi kaan waliin mari'atan. Dippiloomaatonni biyyoota lixaa eega Maqalee deebi'anii ibsa baasaniiru. Ibsa isaaniin walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa furuuf mariin siyaasaa barbaachisaadha jedhan. Kana malees boba'aan, maallaqii fi xaa'oon gara Tigraay kan seenee dhorkame ka'uu qabaa jechuun ibsan. Akkasumas ibsaa, tajaajilli bilbilaa, baankii fi kaan Tigraay irraa adda akka deebi'an gaafatan. Xalayaa humnoonni TPLF erganis gara Finfinnee qabatanii deebi'aniiru. Xalayaan kun hojjettoota tajaajila kana suphan aangawoonni Finfinnee yoo ergan eegumsa goonaaf kan jedhudha. Eegasii obbo Reedwaan gaafa kamisaa komii isaan ibsan. Jilli kun marii nagaa irratti xiyyeeffachuun osoo irraa eegamu haal duree TPLF irratti xiyyeeffatan jedhan. Kana dura humnoonni TPLF yoo ibsaan, baankiin akkasumas teleefoonni eegalee malee mariin teenyu jedhanii turan. Obbo Reedwaan miseensa koree mootummaa bakka bu'ee marii kanarra taa'uuti. Akka isaan ibsanitti mariin nagaa dura eegaluu qaba. Hammi balalii fi konkolaattonni gargaarsa fe'an gara Tigraay imalanis akka hin daangeffamne ibsan. Dhimmi boba'aas furmaata argatuu fi jajamuusaa dubbatan. Kana dura gargaarsa Ameerikaa USAID boba'aa alaa akka galchu mootummaa wajjin waliigaleera. Ammatti waraana waggaa 2f deemu mariin guduunfuuf waan lama danqaadha. Tokko dhimma haal dureeti. Kan lammataa eenyu jaarsummaa haa ta'u kan jedhudha. Humnoota Tigraay pirezidaantiin Keeniyaa haa ta'anii jechuun dubbatu. Itoophiyaan Gamtaa Afrikaa jala ta'uu akka qabu irra deebiin ejjennoo ishee ta'uu obbo Reedwaan ibsaniiru. Jilli addaa biyyoota lixaas mariin gaaddisa Gamtaa Afrikaa jala akka ta'u deeggaruu isaanii ibsanii turan. Eega mala isaanii booda garuu humnoonni TPLF yaada kanaan waliigaluu fi waliigaluu dhabuun isaanii hin beekamu. Ka ittaanuutiin, Itoophiyaan miseensota Alshabaab 800 ajjeesuu himte. Alshabaab torbanoota darbe keessa naannoo daangaa Itoophiyaa fi Somaaliyaatti haleellaa banee ture. Humni addaa naannoo Somaalee haleellaa kana deebisanii qolachuu mootummaan himeera. Dabalataan Itoophiyaan hoogganaa olaanaa garichaa Fuwaad jedhamu ajjeesuus himtee jirti. Firaafoolii Dhugaasa. Pireezidaantiin naannoo Sumaalee obbo Mustafee Omaar walitti bu'iinsa tibbanaan miseensonni Alshabaab 800 ol ajjeefamuu himaniiru. Dabalataan gara dhibbaa kan ta'an bakkeewwan Somaaliyaa fi Itoophiyaa daangeessanitti booji'amuu isaanii Tiwiitara gubbaatti barreessani. Haleellaa hin baramne Alshabaab bakkeewwan Itoophiyaa daangeessan irratti raawwateen lolli adeemaa tureera. Darbeeyyuu gara daangaa Itoophiyaa seenuun haleellaa raawwachuu isaanii fi tarkaanfii irratti fudhachuu aangawoonni Itoophiyaa ibsaniiru. Dhimma kanarratti gama garee Alshabaabii wanti jedhame hin jiru. Qaamni walabaas lakkoofsa kana hin mirkaneessine. Kana dura haleellaa miseensota poolisii humna addaa Sumaalee irratti raawwateen hedduu ajjeesuu Alshabaab himee ture. Itoophiyaan immoo miseensota garee kanaa dhibbaan lakkaa'aman ajjeesuu beeksistee turte. Erga Alshabaab haleellaa banee booda aangawoonni naannoo Sumaalee humna waraanaa federaalaa waliin ta'uun miseensota Alshabaab irratti haleellaa raawwataniiru. Haleellaa humna qilleensaan dabalameen Itoophiyaan hooggantoota Alshabaab sadii kan Ameerikaan barbaadaa turte dabalatee ajjeesuu ishee himteetti. Fu'aad Shongalee jedhamuun kan beekamu Fu'aad Mohaammed Kalaaf hoogganaa damee dadammaqiinsaa fi ololaa Alshabaab ture. Ameerikaan nama waa'ee isaa odeeffannoo kenneef badhaasa doolaara miliyoona 5 ramaddee turte. Gareen kun garuu aangawooti isaa ajjeefamuu ni waakkata. Kana dura pirezidaantiin naannoo Sumaalee Mustafee Omaar Sumaaliyaa keessa bakka walabaa haleellaa ofirraa fageessuuf dandeessisu yookaan buffer zone jedhamu akka hundeessu himaniiru. Gaafa Jimaataa dubbii dubbataniin gareen kun daangaa Itoophiyaa akka hin geenye gochuuf hojjetamaa akka jiru himani. Xiinxaltoonni tokko tokko Alshabaab baatii kana keessa bakkeewwan Itoophiyaa daangeessan kan haleelee waraanni Itoophiyaa waraana biyyattiin ko'oomuu isaa argateeti kan jedhan jiru. Kaan immoo daangaa Sumaalee keessaa bahuun gammoojjii Baalee keessa ilaalcha ofii babal'ifachuu yaadeetii jedhu. Gareen kun garuu maaliif haleellaa kana akka raawwate hin dubbanne. Haa ta'u malee, Alshabaab Itoophiyaa keessa seenuun kaayyoo isaa bara dheeraadha. Torbeedhuma kana aangaa'onni raayyaa ittisa Itoophiyaa gara Somaaliyaa imaluun dhimma Alshabaab irratti akka mari'atan gabaafamee ture. Gidduun ammoo oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Balalii marsaa sadiin guyyaa har'a lammiileen Itoophiyaa 1076 Saawud Arabiyaarraa gara biyyaa deebi'u ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa beekse. Lammiilee kanneeniif deeggarsii fi kunuunsi barbaachisaan erga taasifameefiin booda gara gidduu galoota tursiisaa geeffamuun ibsameera. Chaayinaan dhimmoota murteessoo akka jijjiirama qilleensaa, humna waraanaa fi yakka idil addunyaa ittisuu irratti US tumsuu akka dhaabdu himte. Tarkaanfiin kun jilli Koongireesii US Naansii Peeloosiin durfamu Taayiwaanitti imaluu hordofeeti. Chaayinaan Peeloosii fi maatii isaanii irratti qoqqobbiis dabarsiteetti. Humni waraanaa Israa'el hulaa Gaazaa keessa bakkeewwan adda bahan irratti haleellaa raawwachuun komaandara olaanaa tokko ajjeesuu ibse. Kunis sodaa garee hidhattoota Paalestaan irraa kan ka'e akka ta'e himuun, hoogganaa garee Paalestaan Islaamik Jihaad dabalatee namootni saddeet ajjeefamuu ministeerri fayyaa Gaazaa ibsee jira. Muddamni kun Israa'el hooggantoota olaanoo Paalestaan Islaamik Jihaad West Bank keessatti to'achuu hordofee ka'e. Afrikaatti gidduu galeessan umuriin namni tokko jiraachuu danda'u waggaa 10n dabaluu dhaabbatni fayyaa addunyaa ibse. Kunis waggaa 46 irraa gara 56tti yoo ta'u, tajaajila fayyaa ardichatti fooyya'uun sababa akka ta'es ibseera. Umurii namni tokko jiraatu akka addunyaatti gidduu galeessan waggaa 64. Faransaayitti sababa gogiinsaan hanqinni bishaan dhugaatii mudate. Mootummaan Faransaay garee yeroo balaa hundeessuun bulchiinsota 100 sababa gogiinsaan bishaan dhugaatii dhaban irratti hojjechaa jira. Mootummaan konkolaataadhaan naannolee kanneeniif bakka biraa irraatii bishaan dhiyeessaa jira. Oduu gaggabaaboo booda immoo naannoo Itiyoophiyaa isa 11ffaa ta'uun kan hundeeffame naannoo uummattoota Kibba Lixaa wixinee magaalota guddittii afur akka qabaatuuf isa dandeessu qopheessuun mana maree isaaf dhiyeesseera. Wixineen kun yoo raggaasifame godinaalee ja'a naannicha keessa jiran keessaa afur wiirtuu waajjiraalee mootummaa ijoo ni ta'u. Haaluma kanaanis Boongaan wiirtuu siyaasaa ta'uun waajjira pirezidaantii naannichaa yoo qabaattu, Tarcaatti mana maree naannichaa, Miizan Amaan wiirtuu adeemsa seeraa fi Teeppiin ammoo mana maree uummattootaa akka qabaattuuf yaadameera. Kana gochuun maaliif barbaachisee kan jedhu irratti BBC'n itti gaafatamaa mootummaa fi hoogganaa waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa kan ta'an obbo Tsaggaayee Maammoo dubbiseera. ክልል ሲፈጠር ማን ጋ ነው ማዕከሉ? Yeroo naannichi hundeeffamu magaalaa isa kamtu wiirtuu ta'a kan jedhu dhimma falmii kaasee turedha. Magaalonni tokko tokko nuti wiirtuu hin taanu yoo ta'e naannichatti hin makamnu kan jedhan turaniiru. Kanaaf adeemsi nuti hordofne naannichi wiirtuu tokko ol haa qabaatu kan jedhudha. Manni maree yeroo naannichi hundeeffame tures kana mari'atee ture. Kanas ji'oota 6n darbaniif koree hundeessinee akkamiin haala uummata hin miineen kana dhugoomsuu dandeenya kan jedhu mari'achaa turreerra. Haaluma kanaan wixinee kana qopheessinee dhiyeessineerra. Wanti ijoon waajjiraaleen hojii raawwachiiftuu haala haqa qabeessa ta'een magaalota afran kunneen keessatti hiramanii akka ramadamaniif yaadneerra. Magaalonni kunneen kan filataman waliigalteemaan malee ulaagaa addaan miti. የተለየ ነገር የለም። Kana dura naannoo Kibbaatti hojjetaa waajjira mootummaa kan turanii fi amma waajjira miti mootummaa keessa kan hojjetan ogeessi saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa obbo Dayyaa Moodaallee garuu adeemsi kun fayyadamtoota dhamaasuu danda'a jedhu. ይሄ ፖለቲካል ዲሲሽን ነው ሲተገበር Kun murtee siyaasaati. Kana dura hojiirra yeroo oolu agarree hin beeknu. Akka kootti kun baasii dabaluu danda'a ilaalcha jedhuun qaba. Haala tajaajila kennuu fi haala tajaajilamtootaanis baasii guddaa ni qabaata. Fakkeenyaaf, qaamoleen mootummaa kamuu tajaajilli isaan hatattamaan barbaadan ni jira. Isaan keessaa tokko tajaajila maallaqaadha. Waajjiraaleen kun kan hojii hojjetan maallaqa naannichaan kennamuunidha. Seera maallaqaa naannichaa haaraa akka waajjiraaleen maallaqaa magaalaa jiran irraa fayyadamaniif eeyyamu yoo baasan malee kun waan walxaxaa biraa ni uuma. ካላወጡ በቀር ሌላ ኮምፕሊኬሽን ነው። Yaada kana kan hin simanne hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa obbo Tsaggaayeen garuu tajaajilamtoonni akka hin dhamaaneef sirriitti itti yaadameera jedhu. ተገልጋዮቹ እንዳይጉላሉ በሚሄዱበት አካባቢ ላይ ሁሉንም ነገር Tajaajilamtoonni akka hin dhamaaneef waajjira deemanitti dhimma isaanii hunda akka fixataniif yaadameera. Namni waajjira naannoo tokko bira deemu dirqama waajjiraalee kan biraa ni deema jechuu miti. Wanti waajjira adda addaa isaan geessu yoo jiraate tajaajilamtoonni magaalaa tokkorraa isa biraatti osoo hin imalin akka dhimma isaanii fixataniif waajjiraalee xixiqqoo bakka bu'oota waajjira magaalaa biraa jiru ta'anii magaalaa san keessatti hundeessuun tajaajila barbaachisoo akka kennaniif yaadneerra. Baasii dabalataa gaafata kan jedhu hanga ammaatti nu hin mudanne. Waajjiraaleen maallaqa adeemsa amma jiruun iyyuu qaamaan dhufanii miti kan baajata kennan waraqaatutti ergama. Kanaaf rakkoon adeemsa akkanaa ni jiraata yaadni jedhu hin jiru. ችግር ይኖራል የሚል ሀሳብ የለም። Odeeffannoo ispoortiin dorgommiin piriimeer liigii ammayyaa 31ffaa bara kana yeroo isa dur beekamuun dursuun har'a jalqaba. Bara kana dorgomaa cimaa ta'uuf taphattoota haaraa shan kan mallatteessise Arsenaal har'a garee Paatrik Vieeraa Kiristaal Paalaas waliin morkatu. Bara kana waan haaraan maali? Maaltu eegama kan jedhu yoo ilaalle piriimeer liigiin seera haaraa fideera. Taphattoota sadii qofa jijjiiruun kan eeyyamamaa ture bara kana taphattoota shan jijjiiruun ni danda'ama. Gargaartotni murteessaa sarara irra jiran taphataan taphaan ala yookaan oofsaayidii jedhanii yoo yaadan ariitiin alaabaa isaanii ol kaasuu akka hin qabne gorfamaniiru. Sababni isaa carraa taphatichi galchii lakkoofsuu waan jiruufi akkasumas kubbi sarara ala yoo bahe kilabni dursaa jiru kubba sana deebisuu tursiisuun akka yeroon dhumu gochuu hambisuuf jecha kubbi 10 akka dhiyaachuu qabu murtaa'eera. Kilaboota haaraa dorgommii piriimeer liigiitti makaman yoo ilaalle Nootingam Forest waggoota 23 booda bara kana deebi'e. Kan biraan bara 2021 kan gadi bu'ee ture Fuulaam dorgommichatti makameera. Barnimaawuz akkasuma leenjisaa duraanii Fuulaam Scott Parker waliin deebi'eera. Leenjistootaan yoo ilaalle Manchester United leenjisaa haaraa Erik ten Hag qacareen erga bara 2013 Sir Alex Ferguson soorama bahanii leenjistoota yeroof qacaraman dabalatee nama 8ffaa kilabicha leenjisanidha. Leenjisaan Nottingham Forest Steve Cooper yeroo jalqabaa Piriimeer Liigii keessatti leenjisaa ta'uun hojjeta. Gama taphataan yoo ilaalle iji jaalattoota kubba meelaa taphataa haaraa Manchester City galchee hedduu lakkoofsuun beekamu Erling Haaland irra taha. Haaland erga tapha piroofeshinaalaa jalqabe galchiiwwan 130 kilaboota taphateef galchii 20 immoo biyya isaa Noorweeyiif lakkoofseera. Taphataan Liverpool haaraan Darwin Nunes injifannoo waancaa Community Shieldiin dorgommii bara kanaa jalqabe. Haaland immoo Nunestu kilaba isaanii injifannoon akka xumuran gargaara kan jedhu waliin kan eegnu ta'a. Arsenaal Gabriel Jesus, Tottenham Richarlison, Chelsean Raheem Sterling mallatteessuun sarara duraa isaanii cimsaniiru. Man United ammoo taphataa sarara duraa isaa Roonaaldoo dhabuu danda'a hamiin jedhu jira. Kilabootni kunneen hirmaannaa Shaampiyoons Liigiif falmiin godhan salphaa miti. Dorgommiin kun erga jalqabee waancaan addunyaa gidduun ji'a sadaasaa keessa eegaluun mudde 26 xumurama. Yeroo kana taphni Piriimeer Liigii addaan cita. Kun waan haaraa mudatee hin beeknedha. Dorgommiin Piriimeer Liigii Ingiliz bara kana torban tokko isa durii dursee eegale yeroo kana dura itti xumuramaa turerraa torban tokkoon achi siiqee xumurama. Shaampiyoonaan bara darbee Maanchister Siitiin West Ham waliin dilbata dhufu, Liverpool Fuulaam waliin sanbata booruu taphatu. Waancaa Piriimeer Liigii bara kanaa hoo kamtu mo'ata tilmaamuu dandeessu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya odeeffannoowwan ispoortii gama biraatiin booda kana nageenyeen immoo Cheelsiin taphataa Biraayitiin Maarko Kukureelaa paawundii miiliyoona 60 mallatteessee jira. Akkasumas Leicester City irraati Foofaanaa mallatteessachuutiif paawundii miiliyoona 60 kenninaan kilabichi hin fudhanne. Taphoonni Piriimeer Liigii Ingilizii har'a Arsenaalii fi Kiristaal Paalaas gidduutti kan jalqabu sa'aatii 4 irratti kan eegamu ta'a. Bundesliigaan Jarman taphoota hedduutiin har'a kan eegalu ta'a. Akkasumas Liig Waaniin Faransaay illee bara kana kan eegalu ta'a jechuudha. Taphatan Arsenaal duraanii kan Baarseloonaaf yeroo darbe mallatteesses akkasuma gara Obaamiyaangi jechuudha gara Chelsiiniin dhufa jedhamee eegama. Sagantaa har'aatiif qopheessine asumarratti xumurree jirra. Kan isiniif dhiyeesse Zalaalam Taaddisaan ture. Firaafoolii Dhugaasaa qopheessiteeti Mubaarak gama ogummaa teeknikaatiin torban gaarii qabaadha. Sagantaan raadiyoo keenya wixata deebi'a.